Inarra. Ay ateetii koo. Ay carra. Ay carra. Ay. Ani immoo hojii kan keessuma kaman arge. Nama dhibne keessaa waatu sitti na erge. Ofiifuu hin qabdu. Kan qabdutu doqna doqna kokotte. Ati yoomuma jiraatta akka namaa boqotte. Ani moo? Amma guurta. Hamma nyaattaa. Saantima tokko. Handaaqqoo tokko warra keerraa fiddee dhufteetta. Mee yaadii yaadadhu sababa eenyuuf jirta. Qorqitee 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 na gooteetta lafee. Isheen uffadhu kana malee maaltu narratti hafe? Akkaniitii nama dhamaatee dafqitee of jijjiiruu hin beektu. Miilluu si qallate otoo olii gadi deemtu. Inteessuun dhaabattu asiif achi labda. Kan gandatti si harkisu ati maagineetii qabda. Anaan anaan atoo kaate abbaa manaa kiyya baguma naaf taate. Mu yeroo namni gindiif qambarrii baatee ka'u ati asiin okkoo qabattee illiim. Yeroo namni gasoo qabatee misoomatti qajeelu ati asii gaabii uffattee surree soqolattee illiim. Deebiin kee borborii yoo toleef galgala. Mee taa'ii lakkaa'i torbanitti almeeqa seenta balbala. Ofii jijjiiramtee nama sin jijjiirtu. Jirta fakkaatta malee dhugaa rabbiin jirtu. Ani moo herguman si fuudhee mana tokko galee jiruunis jireenyis narraa galagale. Malee abbaa feete gaafadhu nama naannoo kana durootuun sin fuudhin waan gaarii hojjetamuuf fakkeenyummaan dhan. Mubaarako. Kaalloleen dheessine kan dubbatee namne goota onnee dhaka ana dhinsaa jibaata abbaa beeku beeka. Maal jettu? Goota wayyoo nan badee ay ana goota arginee hin beeknu gamasiif gamana. Goota jechuun ela akka obbo Seeqataa akka Eessumee Aagaa akka Ayyaanaa Kitil akka obbo Abbaa Margaa warra danuu horee yaasu ameessaaf sangaa warra dilbii irratti dilbii diinqa tuulu angaa malee ati gootaare gatii xaa'oo liqii nama kadhatta laagaan kee baqaqe yoo goota ofiin jettes goota mana raqee. Harka kootti waa ta'uuf ati niitii farraanan. Goota mana raqee kan itti jettu ana. Hin dafqine hin dhamaane ani amma dandeettii koo. Dur yommuun si fuudhu beekta kanaa gateettiin koo. Maalan godha silaas. Gatiin nama gaarii gaariidhaan hin deebu. Afaan koo taafanoo waanan jedhu hin qabu. Goota kan ati jettu isa eessaati isa kam? Mee waanuma goote mee waanuma hojjette lakkaa'iti natti himi. Lakkaa'ii natti himi. Kan hin siin jedhu ijoollee guddifna jedhee olii gadi hin fiinne. Laga qossaatti miilli koo gobaadhaan hin dhiinne. Isa kaan wajjin daadoo seene isa kaan daboo waamne. Ganda meeqa jooree meesee ciree naamne. Halkan obboroo ka'ee qorraan sangaa yaamne. Kun gobaadha. Kun ongeedha. Kun immoo tuun jedhiin rooba. Guttoo galagalchee mureen gurree coba. Mee garuma keerraa natti himi kun soba. Hin dhamaane ani hin dafqine ani dafqamma nam tokko maaf sitti hin mul'atu joormaaf dhamaateen kun. Kan koo maaf sitti hin mul'atu. Inni abiddaan gubadhee ciinca'u. Inni bifti koo badee bookeen narra yaa'u. Inni marqee mooqee qiixxee afaan si kaa'u. Inni meesii keessatti cabbiif qorri na waadu. Inni quuqamee guyyaa falkan aadu. Inni qoraan baadhee bishaan baadhee lafee dugdaa cabu. Inni dhiiga tufee dafqi narra cobu. Inni ijoollee wajjin iyyee mankaraaru. Inni abdii kutee ofis namas abaaru maaf sitti mul'atu. Dhimma maatii koo malee dhimma biraa qaba. Lakkii abbaa xombore rabbi si taajjabaam lafti si taajjabaam. Yaada xomboree ko. Amma reefuun barii dhuga garaa na nyaattee na cabsite humna. Edaa anis atis lachuu dhugaa qaba. Duyi keeti. Kan kwaa caalu jennee haaloodhaan waliina. Wal hubachuu dadhabnee jiruu keenya miin. Yoo waliin kabajne yoo waliin jaallanne immoo bultiin akkasuma. Jijjiiramni hin jiru jalqabaa amma dhuma. Anamma gaabbeera. Giiftii too dhiifa. Ta'iifama siif godheera. Inni darbe darbe si'achiif tokko taana. Du'iike. Wal otoo hin mufatiin hojii otoo hin tuffatiin tokkummaan hojjenna. Akkas. Yoo dogongorres waamne yaadaan wal gorfanna. Akkanaan namoomna, akkanaan qaroomna, akkanaan misoomna yaa abbaa xomboree koo. Haadha xomboree koo. Oo, Amma mee eh, jibbii fi walii galtee dhabuun abidda manaa dhaamsa. Sa'a abbaan gaafa cabse inni ollaa ija jaamsa. Keessummaa dhiyoof sangaan qalanii. Yoo walii galan alaa galanii. Kootu waamicha keenya danda'a. Tole.